Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Dubbii koo duraaniin itti fufuufanii bakkaan gahe dhaabbadhe irraa jammaruudhaafanii seenaa sahabaa nabii dubbachuudhaafanii jara diinii irratti baay'ee offitanii seenaa gaarii qabu yoona dhageessanii kan jara madiinaa xumure duraani akkan itti seenee biyya madiinaatti diiniin islimnaani amma immoo kan jara makkaatan achi darbuufanii akka jarri madiinatti achi godaanani sahabaa nabii keessaa kan makkarraa godaane awwala duraani Abu Salamaa jedhama maqaani alaa amri duniyaa waddiinii. Dhagahaa yaa namaa yaa dheeraa gabaabaa qabaataa yaa dhabaa danda'a dadhaba hamma beekumsa koo ergaa xiqqoon qaba seenaa sahabaa nabii baay'ee nama ajjaba akki jarritti turan garuu nama dhiba maaliif yoo jettanii barbaaddan sababa ol guddisuuf jecha diinii rabbii jabaa waan sodaatanuufi ibidda azaaba kaan maatii isaa harcaasaa kaan qabeenya dhabaa godaane fagaata tartiiba tartiiban biyyaa biyyatti darbaa guddifatan diini alaa amri duniyaa waddiinii. Akkuma sila jenne seenaan sahabaa nabii wama nama dinquu yeroo tunan gahuu hunda maqaa tuqu. Diinii rabbii cimsuuf bataamta cannaqu haara galfiin qaban waliif gadi dhaqu ituu jarri jiranuu wallaahi hin jaallatanuu diiniin karaa maqu. Wama osoo noqsinii ifa baasu diini alaa amri duniyaa waddiinii. Yaabboleeyyan islaamaa seenaan sahabaa nabii sila seessaa dhumaa hamman qaqqaberraan keessa keessaa hima. Dursarraan kaaddaa seenaa Abu Salama sahabaa beekamaa makkaa gara madiinaa jalqaba kan godaanee qobaasaa yaa nama. Warra sorateera ilmoos kabajama fuudhee deemuu kanaan ilmoo keenya fuuteen deemtu jedhan soddaan Abu Salama rabbiif jecha ka'e kana maalaajoma achi maatii dhiisee galee madiinaani alaa amri duniyaa waddiinii. Siinoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii. Siinoof gargaarsifannaa Rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Dubbiin itti fufe yoom kanaan dhaabbate warra Abu Salamaas ilmoosii fuutee gara abbaasii adeemuudhaaf kaate. Firra Abu Salamaas dubbii kana hubate laalaa garaa isaa kan sila gubate ilmoo keenyaa fuuteen deemtu jedhee isiitti dubbate ilmoo Abu Salamaa isiirkaa fudhate xiiqii sila qabuuf garaarraa murate waan gootu wallaalte gara abbaasii galtee achumaani alaa amri duniyaa waddiinii. Eega mana abbaasiitti galtees yoo maara galfatte ituu lubbuun jirtu ilmoo sitti baate sababa kanaatiif ilmoodhaaf yaaddaate ganamaaf galgala ol galtee gabbaate mimmaan qofa taate yoom haara galfattee waggaa tokko guutuu akkanatti baate ituu furmaanni hin argamini alaa amri duniyaa waddiinii. Qalbiin hubadhaa hadaraa jarana ajaa'iba seenaati seenaan jara kanaa seenaa akka kanaa eenyu qabalaataa yeroo ammaa kana diinii rabbiif jennee yoom akkas dhamaanaa guyyaa tokko kaanee waa xiqqoo rakkanaan kanaa kiraa gannaa waan duniyaa yaanna. Wallaahi yaa jarana haquma dubbanna rabbiinis nu beekaa nuti soobbeekna garuu nu rakkisaa hunda jennee tuqnaan. Isii kana beekaan keessa buufadhe keessa koona quuqnaan garii keenya keessaa waqtuma salaataayyuu beekneessaa eegganna. Hin oolummoo garuu fuula rahmaan dhaqnaa tokkicha rabbii sana fuuldura dhaabbanna. Asirraa hubannaa hin ooltu gaafiini alaa amri duniyaa waddiinii. Yaa obboleeyyan akiraa yoo qalbiin na dhageesse dubbiin dubbii qabnaan xiqqoo na fageesse. Seenaa jara silaatti yoon isin deebise ammas isin geesse warra Abuu Salamaa sun yoo maara galfatte halkan guyyaa teesse. Isattis ni baate ilmoos lafa keesse ilmoo garaa isiitii ciniinfattee deesse laalattee gubattee qalbiisis madeesse. Silas dubbii kana maatii siif balleesse fira tokko qabdi inni siin akkana boosse baay'eessa yaaddesse. Maatii sitti akkana jedhee waa tokko odeesse kanumatti aanaa yaanni inni dhiyeesse. Yaa jara namucaa kana maaliif cinqitani ilmoofe dhiirsatti kuttanii alaa amri duniyaa waddiinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Yaada nama kanaas maatiin siis fudhatee abbaa warraa kee bira kan jedhu murteeffate. Firra Abuu Salamaas kana odeeffate silas dubbiin kun xiqiidhaaf kan taate kottu ilmoo kee fudhu eega deemuuf kaate. Jedhee yaada isaa kana dabarfate isiinis gammadde ilmoo sii fudhatte adeemuudhaaf kaate. Garaa sii murattee kan namni biran jirre baraa keessa baate. Bootaa Taniim jedhamu geesse kan Makkaan keessa baate achitti itti dhufee Usmaan ibnu Xalaani alaa amri duniyaa waddiinii. Usmaan ibnu Xalaa rabbi qalbii isaa jiise haara hagalfatuu jannata keessa ciise. Qalbii nama kanaa akkaan gammachiise inni siin kophaa deemtuu isa gaddisiise. Silas akkasuma kan yaadu bal'ise haajaa sila deemuuf isattuma dhiise isii fuudhee geesse Madiinaan seensise. Bakka Qubaa jedhamu isiitti agarsiise. Abbaan warraa kee akkeessa barbaaddadhu jedhee deebee ofii dhiise. Argattee gammaddee dhiirsasii waliini alaa amri duniyaa waddiinii. Yaa obboleeyyan muslimaa seenaan godaansa Abuu Salamaa haala gabaabumaa yoon dubbadhu kanuma. Waanan keessaa hir'ises kan guutu rabbumaa yoonan dogongores naaf godhaa dhiifama. Dheeressee dubbachuutti naan gahuu yerooni alaa amri duniyaa waddiinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Dhagahaa hadaraa yaa obboleeyyan cufaa namni haqqiif deemu namni rabbiif deemu sila seessaa kufa. Biyya duniyaattuu karaatisaaf ifaa bor jannata rabbiitu qophaa'ee isaa dhufa. Egaa Abuu Salamaatti aansee kan godaane lammaffaa Suhayib jedhama isaa seettan fufa. Kan saas lafa jira wallaahi ajaa'ibni alaa amri duniyaa waddiinii. Kan saas nama dhiba yaa jamaa obboleessaa qabeenya baay'ee qabaa inni immoo sooressa. Madiinatti godaanuuf yoo ka'u Makkaan keessa mushrikni Makkaa dubbiitti dhiyeessan nu keessatti hortee duniyaa kee fuuteen deemtu as keessa. Jennaan Suhayib jedheen dhiyeesseef gaafii isaa ganna dhiiftuu jedheen duniyaa koonanniisa. Jennaan eeyyee jedhan jarris deebiisa ajaa'iba wallaahi nama dinqisiisa ittiin nagahamne nan taa'iyyeessan. Kan saas yaadni isaa akkamumattan diinii koo milkeessa kan jedhu sammuunsaa haala mimmijeessa. Akkanatti dhabee hunda duniyaa isa Madiinatti godaane harka duwwaa isa Suhayib rasuulaa wal argee itti meeseenaasa. Abeefattiin godaane akkaataa ala dhagahanuu baay'ee dinqantasa. Diinii rabbiif jecha duniyaa ofii laachuusaa rabbi Suhayibuun jedhan gammachuusa. Suhayib milkaa'ee rakaa jechuudha maanaani alaa amri duniyaa waddiinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenaan sahabaa nabii waan uumuun fakkaatu yoo hammam himame lakkaa'uttis nama dhibaa tokko lama jedhame. Diinii rabbiif jecha baay'eedha wallaahi wanti jara qunname. Egaa yaa obboleeyyannaa of kolchaameme ittiin deddeebi'e haala jarri Makkaa gara Madiinaa deeme. Akkuman dubbadhu bareechee faahame nan kajeela gargaarsi rabbii koo biraa yoo naaf argame isinis naaf kadhaa akkuma milkaa'uu ittiin fayyadame. Rabbiin nun godhini faallaa shari'aa deemu jecha rabbii himame. Yaa obboleeyyanii seenaan godaansa Abu Salamaaf Suhayb dubbatame. Akkuma seenaadhaan duraan barreeffame as keessatti dubbatame waan baay'eetu jira wanti tarreeffame. Hojiirraa oolfamu qalbiin hubatame qalama gaariidhaan sammuutti katabame malee gatamuu hin qabu achi darbatame yookaa irraan fiidhaan bira dabarfatame. Seenaan godaansa sahaabaa jara kana lamaaniin silas yoom daangeffame kan warra kaaniitiis lama sadii keessa onaan dubbadhaafanii alaa amri duniyaa waddiinii. Siin of gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii. Siin of gargaarsifannaa rabbi yaa muciinii alaa amri duniyaa waddiinii. Sahaabota sadii maqaa jaraan tuqaana caqasaameme akka jarri Makkaa gara Madiinaa deeme. Ayyaash ibnu Rabiihaa, Hishaam ibnu Haarisiif Umar ibn al-Khattaab gooticha beekame. Leenca diinii rabbii kan jannataan faarfame. Walumaan ta'anii jara sadan gidduutti mariin ni godhame. Jaruma sadantu walumaan beellame bakkitti wal gahame wajjin godaananu iddoon akeekame. Guyyaa beellamaadha Umarii Ayyaash qofatu achitti argame. Hishaam biraa hambifame rakkooti isa qunname jaallateeti miti inni ni miidhame. Mushriktoota Makkaatiin qabame hidhame tooftaatitti uumame walaakin hin ollee booda ni geeffame. Gaaf sana garuu eegame dhabame Umarii Ayyaashtu wajjin godaananii alaa amri duniyaa waddiinii. Umarii Ayyaash kun eega deemanii fagaatanii Madiinaan galanii bakka Qubaa jedhamu sana ga'anii qobatanii. Mushriktoonni Makkaa duukaa jarasanii nam lama ta'anii asumaan ka'anii gaala fe'atanii Abu Jaalii fi Haaris jedhamanii maqaa yoo feetanii warra karaa nabiirraa baqatanii diinii rabbii keenyaa mormanii kakatanii. Seenaa jaraa yoo ana gurraa qabdu isnuuni beektanii tooftaa mataa jaraa sobaan qopheeffatanii dhaqanii gahanii achitti qaqqabatanii Ayyaashiin Umariin biraa malaan qabatanii ilma galaafatanii fuudhanii karaa bu'anii itti taphatanii. Kanattaan seen himaa waan jarri itti hojjetanii alaa amri duniyaa waddiinii. Dhagaa mushitoonni kun tooftaa siin baafatte Ayyaashiin itti lixxe ni jette haati kee kakatte baay'ifte yaaddaate Ayyaash kan koo hamman argutti jette waa nyaachuuf dhuguurraa irrumaa baqatte mataa kiyya siin faaqqifadhu aduu keessan ta'a oliin galu jette. Gubaa keessa teesse akkanaaf tokkaqxe gubaa keessa teesse akkana tokkaqxe rahmata gochuufii qabda amma kaatee dhaqxe soba adda addaatiin malaan dubbii xaxxe garuu dubbiin kun Umariin baay'ee quuqxe garuu Umariin dubbiin kun baay'ee quuqxe. Sharrii jarri qabduu keessatti hubate of eeggadhu jedhe Umar Ayyaashiin si gowwoomsuu fi diinii keerraa si maqxe. Wallaahi rabbi tansiif kakadhaati kee biddeenas ni nyaatti yoo beelaate mataas ni faaqqifatti yoo hin jiraan nyaate qabbanattis ni siqti yoo aduun Makkaa isiitti jabaate. Dhiisi yaa Ayyaash lakkiin gowwoomini alaa amri duniyaa waddiinii. Seenaan sahaabotaa nyaadhu jedhaa silas naman quubsu odideetuma dheerataatuun fedhuu gabaabsu. Gochi mushriktoota waan mataa nama dhukkubsu wama nama aarsu jarri amanan garuu tokkichuma rabbii qabatanii faarsu. Jannata walii dhaamuudhaan sammuu walii haaromsu qixaaxa rabbiirraayis wal sodaachisu. Ani jabaatti dubbii gubaa ibiddaarraa na jaanu abaasu. Yaa obboleeyyanii seenaa Ayyaash silaati yoon isin deebisu ituu Umar dhowwuu jarri kun si gowwoomsu. Ayyaash garuu hin dandeenye haadha isaarraa obsuu dhugaatti fakkaatee yaanni jarre kaasu. Alatti jabaatee qalbii isaa waswaasu Umariin jedheeni lakkii aan inniisu. Haati koo naaf jettee akkas dhamaanaani alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sila sumariin dubbiin kun baay'ee isa dhukkubdee qalbii isa hubdee jedhe Ayyaashiin nan deema jettee egaa kaatee didde. Gaala koo fudhu kaayoo jarsitti kaatee falasitti fidde gaalli koo colleedha harkaa baata fiigde. Gaalli koo colleedha harkaa baata fiigde. Abu Jaalii fi Haaris Ayyaashii wajjin kaanii adeemuuf karaa qabde. Isa sila haadha keetu akkana taate jette amma deebitee diigde. Abu Jaalni jedhe Ayyaashiin rakkadde waa tokko na dhibde yaa ibni akii koo karaa dheeraa deemtee gaalli koo dadhabde. Na uddeellachiisi jettee malaan qabde achiin jar lamaanuu isatti hammaatanii alaa amri duniyaa waddiini. Ayyaashiin qabatanii itti hojjetanii dubbii waan fokkisa waan namatti hin tolle yaa jamaa akkisa. Duubatti deebisanii takaalan harkasa Rabbiin bira argataa garuu inni haqasa. Eenyumanni keessa gallakkisa jarri nama lamaa inni tokkichasa. Akkanatti hojjetaniiru isaa rakkisa gara biyya Makkaa fuudhanii deebisan. Ala dhaqanii gaanu biyya Makkaan keessa Ayyaash xaxamee jira yaa jamaa obboleessa. Injedhan warra Makkaan jiran achi keessa akkanatti finne gowwaa keenya gowwoomsa. Firattawan keessan jara jiran achi keessa dhaqxanii fiddanuu. Isinis maaliif teessanii alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa Rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Yaa obboleeyyan akiraa Hishaamii Faaris kun hidhamanii kaafiraan amma rasuulli godaana nutti mana hidhaa jiran. Nam lama ta'anii walii wajjin turan gaaf tokko yaadatanii rasuulli waa'ee jara kana maalumannaaf jira. Jedhanii of gaafatan yaa obboleessoo bara Waliid ibni Waliid kan ta'e sahaabaarraa yeroo isaan akkan jedhan ture isaan bira. Yeroo isaan akkas jedhan ture isaan bira. Oo yeroo ni gahaara jedhe yaa ergama Rabbi yaadda hin abshira. Waa'ee jara kana anatu isiniif jira. Inni diini Rabbiif silas ta'abaara kutatanii kana Rabbi nama gargaara. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. كن جت رحماني على أمر الدنيا والدين. سينوف غرغار سفنا ربي يا معيني. سينوف غرغار سفنا ربي يا معيني على أمر الدنيا والدين. Sana booda waliin yoom takkaatti laafee diinii har'a dhufee nu biratti kufe. Diinii adda dhufee nu biratti kufe dukkana uffate yoom irri barafe. Galmaan gahuuf jecha achumaan daddafe suuta jedhee dhokatee Makkaan gale dhufe. Akaayyoo isaa hin dhaabne achiin itti fufe dubartii jaraaf galaa geessitu tokkotti dhufe achiin duukaa ka'ee faana si hordofe. Hamma dhaqee argutti bakka jaarritti hidhamanii alaa amri duniyaa waddiini. Ajaa'iba wallaahi kaayyoon saasni taate haala achi gahuu jar lamaan argate. Baay'ee nama dhiba manni jarritti ta'e kan gubbaansaa duwwaa dadaansaa dheerate. Kan gubbaansaa duwwaa dadaansaa dheerate rooba sirraan dhobuu aduunis ni miite. Achiin waliin taa'ee lafti dhi'uu eeggate. Ituu manni eeguu lafti isaaf dhiite sana booda walii dadicha yaabbate. Mana keessa seenee waan jarri itti ta'e ciccireetti gate. Jara mana hidhaa keessaa gabbaafate inni ni milkaa'ee ajaasaa baafate. Jara kana lamaan gaalatte fe'ate gara biyya Madiinaatti wajjin deebi'anii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Makkaa gara Madiinaa godaanuun sahaabotaa diiniin islimnaas Madiinaan seenuu yaa ummata. Akkaan gaddisiisee jara mushriktoota maal goona jechuun walga'ii ummatan. Walgahiin jarri ummatanis kan jarri mari'atan Muhammadiin maal goona jechuu xiyyeeffatan. Sababni isaatis yoo jettan maloota nama biyya qaraa kunuu nutti hidhata. Diinii karaa isaa bareechee cimsata diinii abbaa keenyaa balleessuuf niyyata. Diinii abbaa keenyaa balleessuuf niyyata mee maal goona laata kan jedhu wal gaafatan. Hunduu irratti mari'atan jala qaban ni heeffachuu yaada mata mata. Qalbiin nama gubataa nama ajaa'iba wallaahi yaa ummata baay'ee gaddisiisaa yoo hubannu akkaatan. Yaanni jalqaba jarri irratti xiyyeeffatan nama kana fakkaatan ni ariina jette ergamaa rahmata. Gariin kana mormatan lakkii kana wayyuu hin etuma tumna kan jedhu filatan. Etuma jarri jiranuu akkanatti dubbata. Gidduudhaan dhufee seene ka shayxaanni alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Yaada jaraa silaa sirriitti dhaggeeffate jara keessa seenee suuraa namaa fakkaate. Kun yaada miti jedhe yaada jaraa tuffate kan biraatti ajajee kana bira dabarfate yaada adda ta'e kan biraa baafate waliin murteeffate Muhammadiin galaafate akka jarri jiraatu fedhe haara galfate. Akkanaatti hambisee hunda yaada isaanii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Yaanni jaraafuu maaliif sababni isaa dhagayaa boleessaa meesiniifan ibsaa. Shayxaanni jibbamaan jallataan jallisan rabbumatu abaaree badduudhaa mallisa. Isuma harka jirammoo garuu immoo fallisa galma gahuu hin dandeenye wallaahi yaannisa. Akkinni jedheenii yaada kana dhiisaa kan biraa dhiyeessa. Yoo isin ari'attanis biyya keessan keessaa bakka biraa taa'ee biyya amansiisa. Yoo ni hiina jettanis waan hidhata qabuuf namoonni isaadha lolas nitti banuun isin hirkaa baasa. Yaada kana hambisaa yaada biraa kaasa jennaan fudhatanii jarrinis yaadasa. Akkuma inni jedhee yaada biraa baasanii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii. Kanarratti inni yaada dhiyeesse dhagaa jaranaa Abu Jahal jedhama isa michuu shayxaana. Abaarsi Rahmaanii isarra jiraatu kan hin jedhamne ammanaa. Ammayyuu irraa jiraatu ammayyuu irraa jiraatu jara Rabbiif rasuula mormanii kaadhanii quraana. Hin jedheeni gosa adda addaarraa nam tokko tokko filanna dananneetuma nama 100 guunna. Aluma tokkicha gaditti riifannee Muhammadiin galaafanna kan jedhu mala baafatanii alaa amri duniyaa waddiinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii. Seenoof gargaarsifannaa Rabbi yaa mu'iinii alaa amri duniyaa waddiinii alaa amri duniyaa waddiinii. Dhagahaa yaa obbolaa, Abu Jahaliin aduwwii diinii deemsi isaa faalla. Bakka dhaqe hariitteessaa namaa tola. Asharri dabarbaada seenee gola gola. Garuu eessaa oola fuula rabbii dhaqaa yiqatu alallah. Irratti gaddaaba qixaaxa isaa balaa badiisa asiitiif achitti argalaala. Maal dadhaba seetan silas rabbalaala. Maal dadhaba seetan silas rabbalaalaan hinduun dulloomuu isa keessa gala. Achitti qaqama ganamaaf galgala. Dubbii koo duraattan achi garagala. Jecha Abuu Jaal gad fageessaan alaala kan inni nu fayyada jedhe yaa qarrabe umala. Firiinis nu himannaa yoo fedhan kaffaltii wajjin hin kaffalla. Nu hooti baay'anne yoo fedhanis lola. Guma baafachuus taanaan hunda kana eessaa danda'anii ala amri duniyaa waddiini. Seenoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Seenoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. Seenoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Seenoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. Yaa obboleeyyan akiraa galma ga'uu hin dandeenye bara kaayyoon jaraa. Muhammadis godaanani baallaachiin qudra. Jarra duwwiidiinis beekamoon kaafira. Muhammadin keenyattis yaadan waan bira. Rahmanni irraa jiraatu rabbii keenya bira. Qobaa jiran seete rabbiin wajjin jira. Tasuma cinqamtee yaada wal jijjiira. Waliin mari'atu soofta adda addaarraa waa hedduu makkaraa. Gufuu qofa ta'ee jaran baafne karaan. Yaa obboleeyyan baraa bakka jirtan mara. Walaakin kanarraa wanti nu fudhannu majammara. Wanti diinii jibbuu baay'atus lafarraa. Wanti diinii jibbus baay'atus lafarraa. Bakka garaa garaa yoo ta'e sabara. Wallaahi diinii isaa rabbuma gargaara. Ituusaa qabannu hin jiru salphinni ala amri duniyaa waddiini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. إن قلال بلا وبطام تجنقوا ولكن الجالم تسموف جنقوا ربي وجنجرة التار الرزاق إذا تغرغر بو معين المنان على أمر الدنيا والدين. سينوف غرغار سفنا ربي يا معيني. سينوف غرغار سفنا ربي يا معيني على أمر الدنيا والدين. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. Seenaa waa'ee godaansaa hijiraa saabaa nabiyaa sitti naabbadhaa yaa obboleeyyan kan koo du'aayinaaf gadda. Waanan baballeessa sitti na sirreeffadhaa dogongora kiyya sirra naaf dabarfadha. Keessa dubbii kootii bareechaa hubadhaa maaliif dubbatame jechuu of gaafadha. Akkas ture diiniin qalbiin faahamadha. Karaa saabaa nabii dhannoo godhadha akka jara sanii kutannoo qabaadha. Seenaa waa'ee godaansaa hijiraa saabaa nabiyaa sitti naabbadhaa yaa obboleeyyan kan koo du'aayinaaf gadda. Waanan baballeessa sitti na sirreeffadhaa dogongora kiyya sirra naaf dabarfadha. Keessa dubbii kootii bareechaa hubadhaa maaliif dubbatame jechuu of gaafadha. Akkas ture diiniin qalbiin faahamadha. Karaa saabaa nabii dhannoo godhadha akka jara sanii kutannoo qabaadha. Baay'ee nama dhibaa haalli jaraa suni ala amri duniyaa waddiini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Siinoof gargaarsifannaa rabbi yaa muciini ala amri duniyaa waddiini. إن قلال بلا وبطام تجنقوا إن قلال بلا وبطام تجنقوا ولكن الجالم تسمعوا جنقوا رب وجنجر ستار الرزاق. Isatu gargaare boo mu'iinul mannaani alaa amri dunyaa waddiini. Seenaa waa'ee godaansa hijiraa sahabaa nabii asitti naabbadha. Yaabboleeyyan kan koodu waa inaaf gadha waanan baballeesse sitti na sirreeffadha dogongora kiyya sirra naaf dabarfadha keessa dubbii kootii bareechaa hubadha maaliif dubbatame jechuu of gaafadha akkas ture diiniin qalbiin faahamadha karaa sahabaa nabii hidhannoo godhadha akka jara sanii kutannoo qabaadha baay'ee nama dhibaa haalli jaraa suni alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Baay'ee nama dhibaa deemsi jaraa suni alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Alaa amri duniyaa waddiini. Alaa amri duniyaa waddiini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Waja'alnaa min alfaa'iziin. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa amri duniyaa waddiini. Waja'alnaa min alfaa'iziin. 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 Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini. Sinuuf gargaarsifannaa rabbi yaa muciini alaa.